السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى لقيفتوني كنيا كم جرتان كل سجنتا بيكتو كنيا والبراتي سجنتا بيكتو كنيا والبرا برباجي سما سجنتا كنا وبتشولان يرود الداتي كافي هواس كنيا رانوكا وبتشولان بيكتو كنيا والنسينجا وف كورفويتي أسبوع جرتي كنا وارس سجنتا أجل كما يصيرت كيسما تكوسين كبتيري أشوف جرتي ما كيسما كنيا لقيفتو كنيا والبرا سجنتا كنيا سندي طلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على صفوة خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، وبوليان كان بيا كيس جرتني في كان بيا على جرتن كان حواس مسلمات تاتني في كان سبان وجول أمة أورمو تاتن hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenyi rabbii isinirra isin wajjin haa jiraatu jecha assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Duuba gaa akkuma namni hedduun gaa durallee kan beekulleen dhabamu nama nuun beeyneefillee gartee uf barsiisuu si'a duraan ni ta'a jedhee amana. Insha Allah ani maqaan kiyya Muhammad Amin Umar Muhammad jedhama. Dhalataa زوني بالي أكو مثلا أنا قاسرة كندا يبسانا واريو جاما وباي كاتا سكو سيرنا سينا كوماندو وكسمالي كاتا موتيو ما جاء لمني ولد الفين نساني هم دايتني يرو أدد يرو سنها سوتر هذا ما جاء كما ولد الفين سك كوماندو أكسمالي ما جاء لمو جيم أكمل تقوم دنيا كم يتمالي تنياتو دوبا gaa hasoyni bareeda gaafiin obboleessi kiyya Hasan Mammana gaafate gaafii gaariidha jedhee amanaa. Adeemsa bulchiinsa mootummaa amma yeroodhaaf biyya hoogganaa jiru kana keessatti wanta tokko akka hanqinaatti illee wanni mul'atu jiru akki ammoo gartee itti cimuu barbaachisu illee jira jedhee anillee waan amanamuuf hasoyni isaan naa kaasan kuni hasawa bareeda. Duuba gaa biyya tana akka uumamaa namu irratti uumamee uummanni sabni Oromoo bal'innaan akkuma odaan isaa shanii akkuma gadaan isaa shanii teessumti nama isaallee fi hormaanni inni tatamsa'ee biyya kana keessatti jiraata bifa shanii gabaabsinee ilaaluun hin danda'ama. Fuula Booranaa fi Gujiirraa yookaan Booranaa Bareentuma jennee akkasitti qabanna. Fuula Arsii yoo dhufne Sikkoomando jennee akkasitti qabanna. Fuula gartee Bayaa Harar yoo deemne ilmaan Afran Qalloo jennee akkasitti fudhatuu dandeenya. Fuula Jiddugala Shawaatitti yoo dhufne ilmaan Maccaatuu lama jennee fudhachuu dandeenya. Fuula gara gartee kaaba dhiyaa biyyattiitti yoo deemne ilmaan duuba gartee Shanan Gibee jennee fudhanna. Walumaa galatti ilmaan Oromootaa kana keessaa ka ala bahu tokko illee hin jiru. Ilmaan kun ilmaan abbaa tokkoo ilmaan wal faanfaansuu hin dandeenye. Egaan agartee ati akkana jechuu hin dandeenye ilmaan abbaa tokkoo kadameen isaa irraa wal horan tokkooti. Namumatu imeejii isaa jijjiiruudhaan gara argatti gartee faallessee irraa haasaya malee ilmaan shananuma kana. Gadaan isaa shan, ilmaan isaa shan, eegan agartee odaan isaa shan. Baay'ee si gammachiisa kana. Kana wallaalu irraa kaka'e namu garuu imeejii isaa jijjiiruudhaan waan hin taane keessa. Jidduu garaagarummaa namootaatitti uumuudhaan waan hin taane keessa. Adda qoqqoodinsa uummata kanatti fiduudhaan dhiibbaa yeroo hedduudhaan itti fiduudhaan fageenyi akka uumamu uummanni kun akka hariiroo wal jaalalaa, hariiroo hawaasummaa, hariiroo beektota isaa walitti fidee waliin haasayatuudha. Waan akkanaa kana gartee dhiibbaa diinotaatii fi dhiibbaa warra garteetiin sirni kun isaan taane, sirni kun isa dhiibu, waliigalteen uummata kanaa kana isan gammachiif irratti yaalu turan. Egaa keessatti hariiroon uummata Sikkoomandootii fi Maccaatuu lama hanga har'aatti baay'inni isaa akka wal keessa jiraatu. Namoonni hedduun naanna'aa gartee Shaggar kanarraa buqqa'e. Naanna'aa Finfinnee kanarraa buqqa'e hedduun isaa haga har'aa. Baali guutuu biyyaa qabatanii gartee keessa jiraachuu haalli itti danda'an akkami waan jedhu. Kanarraa ka'uudhaan hayya dureen goonni beekamaan Jeneraal Taaddasaa Birruudha. Qabsoo gaafa duraa gartee finiinsu. Qabsoo sabummaa uummata Oromoodhaa gaafa eegalu
nama sikkoomanto keessaa nama beekamaa hayya duree ta'e. Nama hayya duree ta'e yeroo sanitti nama beekamaa nama tasgabbaayaa nama beekumsa ilmi diiniillee qabu nama hubannaa qabu nama ogummaa harkaa qabu nama Haji Hussein Suraa jedhamuun wal arge. Haji Hussein Suraati wal arge. Akkamitti wal arguu danda'e wanni jedhu ammoo qissaan dheeraadha. Ogummaa harkaatiin jiraataa ture Haji Hussein Suraa. Ogummaa waa hodhuudha. Uffata hodhu. Nama waan kanaan beekamee ture. Mootiin zamana sanii Hayila Sillaaseen gizaata ofii bulchu. Kan dirra dawaa keessa bashannana ofiitiif osoo deemu kutaa biyyaa dirra dawaa keessa. Baay'ee harar dhaqee hogguu garteetiin keessa deddeemu isaa uffata babbareeda hodhee fannise. Gabaa irra baasuuf fannise kana argee uffata kana jaalatee beeta gartee masaraa mootummaatitti akka angaleen nama kana fuudhaati achitti uffata babbareeda kanaa kan naafi egasii gartee qondaaltota na fakkaatu waliin akka nu godhu masaraa mootummaatitti naafidaa jedhee namoota isaa akka waliin jiru kanannaa isaan yeroo saniif waliin gartee bulchaa turan itti dhaabatee deeme. Beeytaa Jaanooyi Hayila Sillaaseen masaraa mootummaatitti suuf akkana babbareedu kana naa hodhitaa siin jedhanii haatee ati har'arraa eegaltee masaraa mootummaatitti gartee achi galuu qabda. Ogummaa isaa laalanii affeeranii achitti. Nama Jaal Hussein Suraa jedhamu fuudhanii kan dhalootaan aanaa Ginniir ta'e. Baalee keessatti aanaa Ginniiritti aanaa Nannaa Harawaa jedhamu. Tika dhalate. Biyya qabeenyaan badhaatu. Biyya gartee oomishni isiidhaa ka Dr. Abiyyi Baddeen gaddaa dhaqee ziyaara. Gartee naannaa san naannaa akkasii sanirraa dhalate namni kuni achi fuudhee masaraa mootummaatitti galle. Eeganaa duuba namni wayita wal arge wal barataa yaada wal jijjiiraa. Jeneraal Taaddasaa Birruullee masaraa mootummaa kana keessatti nama dhageettii qabu nama mootii biyya bulchuu waliinillee hariiroo qabu namni yaada wal jijjiiraa yaada takka lamaa keessa dhiibbaa saba keenya irratti godhamu. Barnoota cunqursaa wayita san godhamu. Akka gartee namni waan baranne barnoota irraa nama dhiibu. Barnoota irraa nama fageessu. Zamana sanitti gaa namni Oromoodhaa yoo kam guddate caaseffamni jiru gama mootummaatii kutaa jahaa ol akka hin baranne ka jedhamu. Kutaa jahaa yoo barate uumamaan karaa inni gartee nama waa beeku kutaa jahaa ol yoo barate isa gayaa. Wanta Oromoo kutaa jahaa ol nutti hin dabarsina waan jedhu caaseffamaan lafa taa'ee jira yeroo sanitti. Tasa tahee namni maqaa Oromootiin baratee yoo dhufe maqaa geeddaratee barataa ture. Tasa tahee namni barate ka carraa tahee namni argatu. Sunu mallattoon sartifikeeta hoguu kennamu mootummaa biyyattii bulchuudhaan mirkanaa'ee kennamaaf. Maqaan isaa abbaa hagam irratti dhayanii ibaluuti jedhanii achi keessa fiixaan maqaa Oromoodhaa dhabu yoo jiraate. Sartifikeetni isaa kennamu sun kaansildi ta'ee jalaa buufachiisaa. Ifaajeen sun marti bishaan dhugaa. Jalaa haqamee maqaan Oromoo yoo keessa dhufe. Akkamitti as keessa seensiftan kun akkamitti as kennuu danda'e jedhamee haga warroota waa barsiisee sadarkaa saniin gahee mara qormaata keessa galchu. Dhiibbaan hagana hin jedhamne waggoota dheeraa waggoota gartee bulchiinsa waggaa 45 kana keessa dhiibbaan kana hin jedhamne irratti deemfamee ture. Si'a duraa qabsoo finiinsuu keessatti hariiroo Jeneraal Taaddasaa Birruudhaa Haji Adam Saaddoo fa'a wal arguu hawaasa garteetiin gara bayaa harar jiru gartee ka jarraa abbaa gadaa fa'a jedhee moqiltuu fa'aan wal arguu haalli itti namni isaa mijjeessee haala kana maraa walitti isaa qindeessee gartee hariiroo Maccaa Tuulamaa akkaataa miti. Kan waggoota kana duraa hariiroo kana ijaaruun ittiin danda'ame obboleeyyan keenya kan Maccaa Tuulamaatii fi kan Sikkoo Mandoo abbaa keenya amma boqotanii jiranii rabbi isaanii haa araaramu caffee isaanii caffee jannataa rabbi haa taasisu. Jeneraal Hussein Suraati jedha. Akkan. Hussein Suraati. Galatooma ustaaza saawwan baay'ee sagantaa baay'ee gara nama nyaatu sagantaan goota kanaa baay'ee illee beekamee hin jiru. Ani kitaaba tokko faallee kitaabni sunis biyya Ameerikaa barsiisaa yookaan gaazexeessaa Said Muhammad jedhamu kan duraan biyya ture barreeffame kitaabni sunis
بيكيس فتاة إنجيل وقامات كتاب سن ربي ور أركتي عالم جي عالم جاتي فنمون أركتشو دنداني قوس سينان دقت جرا مصدرين كتاب جا كتاب سن أركني بيسو دنداني سينان شيخ حسين سورة شينا ما يبل أنا سينان ما كان سن جني هذا بيسو دها متفهمو دندينيو متي غير فلتراتي كتاب جي سني رالي وانجرو كبرني سنفياتو دندينيا يكون موريسا كتاب جا barbaanne akkaataa itti isin arginu ni barbaanna seenaa bal'aa waan ta'e waan qabanu jechuudha seenaa hawaasa oromootiif seenaa biyya tana keessatti Itoophiyaatiif illee malu seenaa gaarii qaba waan ta'eef seenaan isaanii beekamuu qaba akkaataa dandeessan hunda keessaniyyuu kitaaba isaaniis argachuuf yaala kitaaba baay'ee waan gaarii qabatee jiru jennee yaadna mee gara marii keenya xumurata deemuutu jirra amma akkuma beekamu du'aayin golumna addunyaa yeroo ammaa keessatti dhibee koronaa kana keessa COVID-19 jedhamu kana kun rakkoon ciccimaan biyya keessa addunyaa guutuu irratti argamee jira. Rakkoon kun ammoo gara biyya keenyatti seenee argamee jira. Hawaasni keenya ammoo tuyyuu haala walitti dhufeenya isaatirraa kan ka'e rakkoolee dhibeen kun godhachuu danda'a jedhameeti biyyoota yaadaman keessaa tokko. Mee du'aayis nu godhaati waan dhibee kanaallee hawaasni keenya akkaataa itti ofirraa tiisuu danda'u akkaataa itti of eeguu danda'u dhaamsa dabarsanii eegasii du'aayiidhaan nu goolabdan. Egaa bareeda beeyta duniyaa kanarra jiraachuunis jira du'uunis jira kuni hikmaa rabbi gabroota isaa keessatti dalagu rabbi gabroota isaa kana wajta garii lola waliigalaatiin duniyaa kanarra nama hedduu geeggeessa. Yeroo garii ammoo dhibee garaagaraatiin jiruu addunyaa kanarraa geggeessa. Wayita garii ammoo loluma jidduu filamaanii isaanuma walitti bu'iinsa godhuudhaan namni hedduun lubbuun isaa gaaga'amarra gahee akka duniyaa kanarraa bobba'u taasisa. Kuni martuu hikmaa rabbii kennaati. Haa ta'u malee waa hedduu akka ummanni Nabi Muhammad lafa tanarraan dhumanne abdii qabna nu. من إسلام أمة إسلاماتيت رسول لي دعائي هدو كرتان صلى الله عليه وسلم وجران اللهم صل وسلم وبارك عليه دعائي هدو قران دعائي سان قران كيسا يا ربي أمتك يا فتنة ولي قلاتين فتاتي ولي قلاتين أكو أمة عادي في ثمود وتتوكل غرة فت أمتك يا نجلا فتني يعني كرتاني أمس لولا جدو إساني تبابات إسو أمتك هي نجلا أكمل كما يا ربي نجلا مودين جلاني دعائي كرتني جرو دعائي برو لني جرتين دوبا دعائي سان كيسا غريسي أواني غريسين أوان مجاني جها ربي كينا في الرأرتي دي دمتي جرت رسولك كينا سان كيسا لولي جدو إساني تدين فامير قاعد أمني لبونا مهدود أغرتي وريكا ما في وقع لبوبا والأفساد الأمون إن أبامو إسيس الرافو أنو نانجا مجلا عذاب أمو وليقالاتي لفر الرئيسان فتو هكا قراء عاد ربي اتفيت هكا قراء نمود اتفيت هكا قراء أمي لود اتفيت ربين كي هكا قراء نمود اتفيت الدنيا تنرى نموت هدوت ويتتوكم بقى هكا قراء أمي لود فجعلنا عليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد كربي جي قرتي دتشي مكانها أكو مجرور البوكساني دتشي أفان قد دي بساني أولا تجرى كتقول لين إيران هفين علت كإيرين هفين كدورتين هفين كوان نيسان هو تنكبين نيسانين هفين أكسيت اللي في تعجر ربين كين في دول لين دندعاء قال لي قالوا هم دعائي رسولك الناس كأثمتي ربي كي نبيرتي فوق أثم أرجعتي عذابنا كسيت والبير نوفيتو أبديك أمنا هذا هو جوج إنه أمون نوفيتو جنة وروني قريب بيتوني قريب أفدقتشون هنتاهو نعم صحيوتك إننا أجيل فما قرتي نيني أمني براتوني منا يعلى وري وبرتي ممكن كردوفون كل ما إيجتشون الدم فقاتشون وان أسباب قرتي دوبا إيجانا فياتنا نما إيجو أبتشون ركون قو كوني توجيه من رسول الله صلى الله عليه وسلم كنا قدا قافا سيدنا عمر بن الخطاب أميرة هجرتي إبين بفكنا إبين طاعون جلم إبين أبوه أن أكمل نمامينو كلبوت صحابة هدو نموتكم صدومي لما جلق يعني بوباسي زمان سن
hubannaa dhabuu irraa kan ka'e beeytonni hedduun lubbuun isaanii keessa dabartee jirti. Gaafa kana uduun Sayyidina Umariin bira dhufee jennaan sahaabota hedduu teessisee mari'achiise. Dhibeen akkanaa ergame fi ammoo biyya san sochii garteetiin ammoo biyyaatiif deemuudhaaf sochii godhuu barbaannaa maal goona jennaan hin deemin jedhanii sahaabonni hedduun. Namni gariin ammoo kaatee eega gartee akkatti jeeshii kana kurfeeffattee kaatee deemsaaf kaate kamitti manatti deebitaa ka jedhu gaafiin gara biroollee isaa ka'ee jennaan namni wahii sahaabaarra jidduma kana isaanii kana haasawutti dhufee ana bira ilmitu jira fahmitu jira waan kana keessaa. Rasuulli gaaf tokko sallallahu alayhi wa sallama dhibeen biyya tokkotti galee yoo dhageettan biyya san ittilleen dhaqina biyya san irraalleen bayina. Inumaa kun namni lubbuun baraa keessan deemina walitti hin makamina walirraa walitti dhibeen kun gartee dhibee faalloo waan ta'eef dhibee daddarbu waan ta'eef isinutti utaalee isin qabataa isin maraa bu'ee gana gaaga'amaa fi gartee lubbuu jireenyaa dhabsiisuudhaaf isin saaxilaa ka jedhaniin itti himanii jiru. Kanarratti hundaa'uudhaan akkamitti eega baate deebita jennaan nafirru min qadarillaahi ilaa qadarihi. Qadaruma rabbii kenna jalaa gara qadara rabbii kennaatti deemna jedhanii ka'anii jechi isaanii fi qabatanii ganda madiinatti deebi'uu waan jiraati. Uummanni Islaamaa kana baay'inaan gartee itti amanan beekasi. Kanaaf dhibee kana amma rabbi nurraa haa deebisu jenna. Dhibee barri fidee rabbi isaan nu mokkoriini gaaga'ama isa keessa jirullee rabbi nurraa haa qabu. Isallee bakkuma jiru maraahuu rabbi nurraa haa dhaamsu. Nullee jidduu isaatti nagaa nu haa baasu. Hawaasni keenya ammoo wanni isin dhaabnu yoo jiraate namni maqtaa'ni kun isin gahee guyyaadha affeerraadha tanarratti bifa garaagaraatiin gartee wal agarreetiin hin jenne rabbi lubbuu keessanillee haa baraaru rabbi isinillee haa tiisu tika rabbii keessan jiraadha isiniin jedha yoo rabbi gaagarteetiin umrii dheeraa nuu kenneetiin hin jenne bifa akkanaatii fi haasawa akkanaa kana fakkaatuun obboleessa keenya walii walitti deebi'uun hin mala jedhee inshaAllah abdii qaba. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله أستاذا باي سنغلتي فنا سكنت قبل باي بلد ساي رو باي بلد ساي رو جندور سني تكملنا جرا لكن فتوى ذكر سكنتان كنا كجلكوا كشيخ محمد أمين شيخ عمر جنتا سيرنا سورة كمرما سكنتا التانون ولد تقولد دشالوتي نجني في سلام ربي سنبرا جرا سجنا ولا تطلع